Ashama harka fuune kun qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan gabaabsinee kan itti xiinxalloodha. Waan isin dhageessani akkuma jedhe irra deebinee ilaaluu yaalla. Oduuwwan immoo isin ammammaatti hin dhagahin immoo gabaabsinee gurra isin buufna. Sagantaa kana kan qopheessine isiniif dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi Bafqaaduu Morodaati. Amma dhuma sagantaa keenyaatti yookaan amma dhuma qophii keenyaatti akka nu wajjiniin turtanuu isin affeera. Waan biyya keessaa waan saba keenya keessa deemaa jiru akkuma kanaan duraatti Magarsaatu nutti himuudhaaf deema. Gara Magarsaatti isin dabarsa jechuudha. Magarsa. Tolee Bafqaaduu tolee galatoomii. Haalli biyya keenya keessa jiru akkuma amma dura sagantaa argaa dhageettii irratti haala biyyaatiin jalqabnaa biyya keessa waan hedduutu tosoosaa jira. Keessattuu haala nagee biyyaa irratti waa hedduutu odeeffamaa jira karaa sooshaal miidiyaatii fi odeeffannoo garaagaraatiin. Irra caalaa ijji hawaasa Oromoodhaa naannoo lixa Oromiyaa irratti fuulladeeffattee jirti. Haalli lixa Oromiyaa maal fakkaata? Akkamitti tasgabbiin dhufte moo waanjuu namni hedduu qalbiidhaan eegaa jira? Haala kana wal qabatee lixa Oromiyaatti maal fakkaata waan jirutti ammallee haala nagayaatiin akka jiraattonni miidiyaadhaa fi haala garaagaraatti ibsanitti ammallee maqaa adda bilisummaa Oromootiin nama hidhuun akkuma itti fufetti jira. Godinaalee afran Wallaggaa keessatti hidhaan akkuma jirtuu fi keessattuu namoota ni shakkaman jechuudhaan qabanii hidhuudhaatu akka itti fufamee jira. Sanii wal qabatee amma dura mootummaan haala kanarratti nama 835 qabanii hidhuudhaatu gabaafamaa ture. Sanbira dabreen maasingaa hidhaan itti fufuudhaan namoota naannoo keessattuu lixa Oromiyaatii fi akkasuma ammallee naannoo Oromiyaa bakka garaagaraatti illee maqaa adda bilisummaa Oromootiin namoota qaqqabanii hidhuun akkuma itti fufamaa jira jechuudha. Gara mootummaatiin ammoo keessattuu bulchiinsa Oromiyaatiin nagayaa fi tasgabbiin Oromiyaa lixaa sochii qindaa'aa olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf uummanni keenyaa fi qaamonni nagaa waliin taasisaniin haalli jiru wayyaa'uudhaa fi akka ammaan tana wayyoomina agarsiisaa akka jirutti miidiyaa irratti ibsaati jiranii. Adeemsi barachuutii fi barsiisuutiis akkasuma hojiileen hawaasummaa sababa rakkoo nagayaatiin addaan cittee turte takka takkas akka sadarkaa idileetti sossoonni akka jirutti himaa jiranii. Pirojektiileen mootummaa hojii isaanii addaan dhaabanii fi caasaan mootummaa duraan addaan diigamte akka sirraatti himanii jechuudha. Haala kanaan naannoo san keessatti akkuma ammaan dura himaa turrettis kumaan poostiin naannoo san tasgabbeessuudhaaf akka bobba'etti jira. Hawaasa keessa bobbaanii fi sodaan hawaasni akka qabutti himameeti jira. Haala hidhamuu miseensota adda bilisummaa Oromoo hidhamuu kanarraa kan ka'e guyyaa jimmata dabre hoogganoonni jechuun qaama jaarmaa keessaa hoogganaan keessattuu hoogganaan dhaabaa tokko kan miseensa Shanee Gumiitii fi gaafatamaa damee siyaasaa dhaabaa ta'e Jabeessaa Gabbisaa akkasumattis namoota biraatiin wajjin Dr. Bulii Ejjetaa kan gaafa simannaa jillii hoogganni dhaabaa Asmaraa irraa gabbu'ee koree simannaa hoogganaa turee fi namoonni biraattis waliin qabamuurraa kan ka'e addi bilisummaa Oromoodha. Haala kanarratti mufachuudhaan guyyaa sanbataa ibsa baasanii turanii. Ibsa kanarratti ibsa isaan baasan irratti rakkoo jirtu hidhaan nama doorisuudhaan nama sodaachisuudhaan hidhaan nama hidhuudhaan miseensota keenya hidhuudhaan rakkoon akka hin hiikkannee fi haalli kun sirrii akka hin ta'initti jala hariiqanii himanii namoota amma naannoo qabaman kanatti illee bika itti qabaman dubbataan isaanii jechuun namni miseensa gumii Shanee ta'e obbo Mikaa'el Booran miseensonni hedduun akka qaqqabamanii fi bakka biraatti illee miseensi maantana Jabeessaa Gabbisaatti wajjin qabaman magaalaa Finfinneetti naannoo Gullallee waajjira isaaniitti akka qabamanitti himanii jiran. Haaluma kanaan miseensonni hedduunis bakka biraatti akka qabamaa jiran ibsuudhaan ammoo haalli kun akka rakkina hiikuu hin dandeenyee fi rakkinni akka cimutti irratti ibsuudhaan ibsa maayii irratti sodaa miseensota adda bilisummaa Oromoo irratti fiduudhaaf
akkasumatti dargaggootaa fi namoota irratti akka yaaddoon taatu ga'uun waan jiru jecha haala kana akka dhaaban gaafachuudhaan ibsa baasaniiti turanii haala kanarratti ibsa kanarratti deebisuudhaan waan silaa sirraa'uu qabus akka sirraa'u karaa manguddummaatiin akka karaa nagayaatiin eegan nagayaan qabsoo goone jennee biyyatti deebine karaa nagayaatiin akka qabsoon godhamu irratti ibsa irratti himanii jechuudha. Itti aansee akkasumatti maasiin waa'uma adda bilisummaa Oromootii wajjin walitti dhaabbattu ummanni dhiyootana guyyaa kaleetii fi guyyaa har'aa miidiyaa gubbatti wanni akka miidiyaa irratti deemaa jirtu marii itti aanaan hayyu duree adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaatiin hoogganamu itti aanaansaa obbo Araarsoo Biqilaa miidiyaa haasawaa miidiyaadhaaf godha irratti ammaan tan odeeffannoo ta'ee jira hawaasa Oromoo keessatti hedduu miidiyaalee sadiif ibsa kanneen tokko miidiyaa ONN fi miidiyaa OMN fi VOA afaan Oromoo irratti ibsa kanneen jira guyyaa irraa VOA irratti kanneen jira guyyaa kaleeti kan TV lamaan irratti ibsa kanneen ibsi obbo Araarsoodha xiqqoo haala duraan rakkoo ibsan irraa adda ta'uudhaan yaada araaraa kan ammatee qabu fakkaata. Walumaa galatti marii fi waliigalteen Finfinnee maali asmaratti waliigalle addi bilisummaa Oromoodha ammaan booda karaa qabsoo hidhannootiin akka waan takka illee qabsoo hidhannoodhaa hin geggeessinetti waliigaluudhaan xumurannee sadarkaa akka jaarmayaatti waliigaluudhaan sadarkaa hoogganaatti mariin cimaan deemuudhaan murteeffanneeti karaa nagayaatiin qabsoo goona jennee galle. Kanaafuu dhibbatti qabsoo hidhannoodhaa dhaabnee jirra haala ammaan tana biyya ta'e keessatti uumame keessattuu jijjiirama amma dhufe kana mootummaa Itoophiyaa keessatti ammaan dura warri aangoorra turan jalqabarraa ilaa hanga ammaatti warruma humnaan mootummaa qawweedhaan kaan buusee qabachaa ture waan ta'eef ammaan tana haalli jijjiirama mootummaa keessatti dhufe kuni sirna dimokiraasii bifa addaa qabatee bifa dur Itoophiyaa keessatti argamin qabatee waan dhufe jecha haala kanatti amanuudhaan jijjiirama kan ammaasiin jijjiiramni kun tattaaffii fi wareegama dargaggoota Oromootii fi uummata Oromootiin dhufe waan ta'eef jecha marii cimtuu godhuudhaan hoogganoota mootummaa Itoophiyaatii fi bulchiinsa Oromiyaatii wajjin karaa qulqullummaa irratti nagayaan qabsoo irratti walii galuudhaan kan hawaasni Oromoo faan biyya biraa hoogganoonni hundinuu bakka takkatti hin deeminaan jiran nuti amannee amantii guutuudhaan akka waliigalatti asmaraa irraa gara Finfinnee dhufetti ibsuudhaan ammaan tana eegee isaan dhufan booda sochii godhan keessattuu inni mataan isaa itti aanaa hayyu dureedha. Naannoo karaa bahaatti sochoo'aa godhan warri jaarmee caasaa mootummaadhaa isaan akka gaariitti deeggaruudhaan akkasuma ammallee karaa tikaatiinis karaa nagayaatiinis waraana poolisii Oromiyaadhaa akka isaanii ramadanii bobbaa isaaniis milkiidhaan xumuratanitti fi waan silaa barbaachisu akka hundeessaniif itti Araarsoo himuudhaan haala kana booda haalli naannoo miseensota waraana isaanii kan magaalaa Shashamannee bakka Ardaayittaatti itti qabaman san miseensota waraana isaanii kan biyya keessa jiru waan hin gammachiisneef jecha miseensonni waraanaa gaafii qabna jechuudhaan gaafii adda addaa qabna jechuudhaan shakkii uumanii haala saniin dubbiin lafarra harkifattee mootummaan waraana achitti bobbaasuudhaan badiin takka uumamte jechuudha mootummaan bobbaasuudhaan lolli ka jalqabametti himee jechuudha. Haala kanaan walumaa galattuu ammaasiin ammallee taanaan koreen gama lachuutu dhaabbattee waan jirtuuf jecha sanbira dabreellee ammaasiin manguddoo waan gidduu jirtuuf karaa nagayaatiin akka araarri bu'utti Araarsoo lafa kaa'ee keessattuu manguddoon guyyaa kibxata boruu akka baallama manguddoo wajjin qabanii fi manguddoon ammaan dura gama lachuutu isaan jidduu rakkoo jirtu qorattee akka itti bobba'uu jirtu irratti himan jechuudha. Walumaa galattuu dhumarratti Araarsoo miidiyaadhaaf ibsa kan irratti arrallee VOA irratti gaafii fi deebisaa kan irratti waraanni gaafii fedhanillee yoo qabaatan mooraa bakka silaa isaanii qophootatti galanii achitti hoogganoota dhaabaatii wajjin wal mari'atanii karaa mootummaatiinis waan silaa sirraa'uu qabuuf fi hundi sirraa'ee akkuma duraan irratti walii galanitti caasaa bulchiinsa Oromiyaa keessattuu poolisii Oromiyaatii fi kanatti akka ramadamanitti dhaammachuudhaan waraanni ammaan booda waraanni woboodhaa akka mooratti deebi'u affeerraa guddaa godheeti jira jechuudha miidiyaa irratti Araarsoo miidiyaa irratti godhe kanaas qaamuma akka miidiyaaleen garaagaraa gaafatan irratti
akkuma qaamumaa fi kuni moralnumaa fi ejjennoo dhaabaa akka ta'etti ibsanii jechuudha. Karaa biraatiin Bafaqaadu torbaan kun naannawa keessattuu naannawa baha Oromiyaatti torbaan afran qalloo jedhameetti labsamee jira. Guyyaa 19 sanbata dabreerraa eegalee ilaa hanga sanbata dhufuutti torbaan afran qalloo jedhameetti labsamee jira. Naannawa baha Oromiyaatti aanaalee fi godinaalee hundatti walgahii cimaatu arallee deddeemaa oole akkaataa itti simannaa baandii takka manguddoo ammaan dura artiistota Oromoodhaa kan afran qalloo keessatti utubuudhaan qooda qaban warra ammaan tana akka jilaatti biyyarraa gabbahan nama 17 ta'uudhaan biyya alaarraa waan biyya Finfinnee seenanii jecha isaan simachuu fi caasa sanbata dabreellee guyyaa sanbata as deemu sanbata dhufu mana barkumeetti miliyoona maddaraatti simannaa guddaa akka taasifamu irratti qophii guddaa godhamaa jira. Artiistonni kunis egaa nama 17tu amma akka jila nama 17tu guyyaa sanbata magaalaa Finfinnee seene. Seenaa sana irratti uummanni naannoo Finfinneetii fi Adaamaa akkasuma ammallee Oromoonni naannoo san jiran heddumminaan simannaa gaarii godhaniifii jiran karaa mootummaa Oromiyaatiin illee akkasuma abbootiin qabeenyaatiif kunis achitti argamuudhaan simannaa cimaa godhaniitiif jiran jechuudha. Namoonni ammaan tana gala keessattuu artiistotaa fi namoota akka manguddoottis waa'ee afran qallootii fi naannoo kanatti waa hojjechaa turan keessaa wal keessatti waliin galanii egaa warra artiistii keessaa hangafni artiistiidhaa keessattuu kan muuziqaan jalqabarraa eegalee walliftoota naannoo sanii cufaa guddisaa jaaraa muuziqaa dandeettisaatiin walleellee gitaarallee dadhabuu fi eegalee artiistii Ali Shabboodhaan jila kana hoogganuudhaan dhufe artiistii Ali Shabboo akkasuma ammallee artiistii Adamaaruun gaazexeessaa Jaafar Aliitiis isaanitti ida'abuudhaan akkasuma ammallee artiistii Shantam Shubbisaan Turee Leencoo Mahammad Bookeefaan nama yeroo dheeraadhaaf biyya dhufee hin beekne bara hedduu biyya alaa ture gaafa qeeroo ganamaa sanii fi akkasuma ammallee waraana gaafa jaarraan faan adanirraa leenjifamanii nama 38 tahanii biyya seenanii qabamanii hidhaman Mahammad Bookeefaan warra achuma qabamee achuma hafe biyyattuun deebiineen bara dheeraadhaaf warra turan jechuudha. Akkasuma ammallee artiist Ismaa'eel Muhammad Adamis Jarmanirraa innis Jarman jiraatu nama artiistii walaleessaadha wallee hedduu babal'eessuudhaan nama hedduu naannoo afran qalloo kanatti hedduu beekamuudha. Isaan kanaa dhufe jechuudha. Keessattuu maasin isaanii wajjin namni artiistii Muhammad Lungooti dhufee jira. Jaarsii bara dheeraadhaaf waa'ee qabsoo Oromoo irratti yeroo isaa hedduu qabeenya isaatillee hedduu gumaachaa ture kan bara dheeraadhaaf biyya alaa turan akkasuma ammallee gaafa xaaliyaan biyya teenya seenu xaaliyaanii wajjin gaafa xaaliyaan bahanii biyya Somaaleedhaa magaalaa Maqdishoo qubachuudhaan yeroo dheeraadhaaf Maqdishoo turanii fi akkasuma ammallee Oromoota naannoo Somaalee Maqdishoo dhaqu Hargeysaa fi Maqdishoo gidduuttis hawaasa Oromoodhaa walitti gurmeessuudhaan jaarmee cimaa koominitii hawaasa cimaa ijaaruudhaan hawwisoo Somaaliyaa keessatti illee gaafa afaan Oromoodhaa duroo Maqdishootti eegalamurree namoota waan kanarratti bu'aa guddaa buusan keessaa manguddoon Abdullaahi Lungoodhaa jila kanaa wajjin dhufanii jiranii. Tanumaafuu manguddoo walumaa galattuu gaajilli kun nama 17 hammatee jira. Guyyaa sanbataas deemu kana barkumeetti illee akka namni isaan guyyaa simatutti qophii guddootu godhamaa jira. Haala kanaan bulchiinsi Oromiyaa hundinuu jechuun keessattuu afran qalloo irratti warri naannoo afran qalloo bulchitoonni naannoo baha Oromiyaadha. Akkaataa itti wanti kun itti milkaa'u irratti bu'aa guddaa karaa bulchiinsa mootummaatiinis godhaate jedhanii jechuudha. Tanumaafuu torbaan kuni torbaan afran qalloo jedhameeti naannoo baha Oromiyaatti himamaa jira Bafaqaadu tanaan qaba. Isa gara biraatti darbuu kootiin dura waa'eedhuma afran qalloo kanarratti waan itti dabaltu barbaadeetani atillee egaa dhaloonni kee achuma afran qalloodha. Achumatti biqiltee waan kana dhiyeenyatti beekna. Afran qalloon kun maqaadhuma baandii sanaa duwwaadha moo jarri baandii sana dhaban hundumti isaanii afran qalloo keessaa warra baanidha. Afran qalloon jechuun kun immoo eessa bakki kun iyyuu kan jirume? Afran qalloo jechi afran qalloo joo kun
qubsuma Oromoodhaa keessattuu Oromiyaa bahaa keessatti ilmaan qalloo afraniitu afran qalloo jedhama. Afran qalloo ilmaan afran qalloo afran kunis dagaa fi akkasuma ammallee baabbilee fi oborraa fi alaatitu afran qalloo jedhama. Naannoo sanitti qubsumaan jira jechuudha. Qubsumni tuni waggaa carcarrirraa gaddeemtee hirna gadda barteerraa jalqabdee ilaa hanga boordara Somaaleetti warra qubatuutu naannoo kana afran qalloo jedhama jechuudha. Haa ta'u magaalaa Dirree Dhawaa keessatti maaltu dhalate gaafa adan sossoo adan godhu eegaletti jimaan kuni jalqaba duraa jimaan nagganni jimaa Dirree Dhawaatii fi adan jidduu eegalame shirkaa jimaa jedhanii eegalame haala saniin Oromoonni magaalaa Dirree Dhawaa jiran kuni naggada jimaa irratti kootaa argatanii xayyaaraan adan jimaa geessuun yeroo eegalamtu horii argachuun dhufe jechuudha. Kaapitaala naannoo Dirree Dhawaa kan keessatti Oromoonni horii argachuun yeroo dhufu naannoo sanitti uummanni Somaalee, uummanni Adareedhaa, uummanni biraatiis baandii mataa isaanii qaban kan gartee iftiin Araboonnis Yemaniinis naannoo sun waan jirtuuf amala akka naannoo Dirree Dhawaatti gaabittiinis oowwituudha irra guddaan namni taa'ee jimaa qamahaa yeroo jimaa qamahan baandii isaan taphachiiftu isaan boorsitu nama waa qaban jechuudha. Haala isin irratti hundaa'uudhaan osoo akkasiin jiruuti manguddoon qabeenya amma horattee Dirree Dhawaa jirtuni maaliifii fi jaaramee tokko hin jaaramne jechuudhaan bifa akka maccaatu lamaatitti afran qalloo utubatan. Afran qalloo haa maqaa afran qalloo qabaatu malee warri afran qalloo kana bu'uureesse ituu gosa Oromoo ituu keessa jira. Gosa Oromoo akkasuma aniyyaa keessa jira. Namoota hundaa keessa jira maqaa haa afran qalloo fudhatu malee namoonni naannoo san jiru keessattuu namoonni naannoo Awaashii gadi hundinuu jaaramuu afran qallootti qooda keessaa qaban jechuudha. Manguddoo tanaa eega afran qalloo jaarrattee booda ijoollee teenya tanaafis maaliif baandii nuti hin dhaabne jedhanii meeshaalee adda addaa meeshaa ittiin taphatan sana horii waliin baasanii bitanii fi ijoollee tana jaaranii akkasitti afran qalloo jennu kun baandiin afran qallooti malee afran qalloon jaaramee akka bifa maccaatu lamaa kanarratti akka jaaramee akkasitti jechuudha naannoo bahaa kanatti. Haala sanarratti manguddoon tuni wanna qofaa miti baandii qofaa miti karaa afaan Oromootis barsiisuudhaan naannoo sanitti galgala afaan Oromoon akka barattuu fi kanarratti carraa guddaa godhaa turan osoo haala sanii jiraniiti gaa naannofni adanii fi kunis naannofni ollaa biyya waan taate ollaa biyya alaa waan taate jecha wanni siyaasaa tunis jitti eegalamte hedduu uumaminsa adda bilisummaa Oromootiif bu'uurri guddaan tokko jaarmee afran qalloo kanaa yoo ta'u qooda guddaa keessaa qabaachuu ta'e baandiin afran qalloo tuni guddattee Dirree Dhawaarraa kaatee ollaa Haramayaatii fi bakka adda addaa sossoo yeroo eegaltu baandii sana akkasitti afran qalloo tana akkuma maccaatu lama sanitti gaafa Haayile Sillaasee sanii cufanii mootummaan Jaanhoy cuftee dhorkitee ijoolleen amma arra jarri amma artiistiin galan kun akka Ali Shabboo akka Mahmud Bookeetii fi jarri kuni warra gaafa san biyyatti wallisuu dadhabnaan ka'aniifirraa Somaaliyaa dhaqanii akkitti afaan Somaaleetiin afaan reediyoo Somaaleerraa afaan Oromootiin achirraa wallee fi oduu adda addaa warra dabarsu turanii jechuudha. Haala kana jarri ammaan tana maqaa baandii ta'a malee afran qalloon akka jaarmee bifa maccaatu lama akka ammaan tana naannoo Arsiitti sikkumandoo jedhanii kanaafuu afran qalloon bifa san qabdi. Ammoo haa maqaa afran qalloo qabaattu malee Oromoota naannawa ituudhaa gadiin jechuun Awaashii gadi jiru hundaatu jaaramuu afran qalloo irratti qooda fudhate. Dura gaafa Haayile Sillaasee san mana citaa huccuu aadaa Oromootii fi waan adda addaa bahuudhaan aadaa Oromootii fi aadaa Somaalee akkasitti Dirree Dhawaa keessatti mul'isuudhaan eegalamani. Haa ta'u malee gaadhuma irratti dargiin Haayile Sillaaseen akka kufe dargiin mootummaan dargiidha. Manguddoo afran qalloo tana walitti jaartee bu'uureessite. Jarjaraan osoo waan takka illee wannan jiin manguddoo san cufaahu irra guddaa isaanii warra bahe malee warra argan qabanii hidhanii ajjeesaniitti Dirree Dhawaatti awwaalan jechuudha. Haala kana qaba wanni afran qalloo dhaabaaf gaadu. Baay'ee gaariidha ulfaadhu Magarsaa namoonni achi keessatti maqaatti dhodhoofte baay'ee namoota seena qabeessa seenaan yoomiyyuu isaan yaadata kabaja guddaa kan kennuunis biyya keessatti kennuunis galata isaaniitiif waan isaan gumaacha godhaniif baay'ee gaariidha. Warri kana gochaa jirtan bakka jirtanutti galata qabdu. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattootaa qophii argaa dhageettiin keenyatti fufee jira. Oduu biyya keessaa oduudhaaf odeeffannoo biyya keessaa irraa kan jirru Magarsaan kan nutti haasa'aa ture.
akkuma jenne torban wan darbee jalqabne wanti nu dubbachaa turre gara lixa Oromiyaa kanaan wal qabatee namoonni hidhamaa jiru. Har'allee itti fufee jira. Egaa mootummaan yookaan paartiin biyya bulchaa jiru suni haala isaa yookaan eenyummaa isaa isuma uumamaan qabu sana amma haaromsaa jira, itti fufaa jira jechuudha. Wanti kun kan dura komeenitti dhiyaataa ture warra hidhatanii namarratti qabeenya irratti balaa buusaa jiran jara dhaabsisuudha kan jedhuudha kan ture. Amma garuu isarra darbee Finfinneedhaa kutaa Oromiyaa bakka adda addaatiin namoonni nagaan warri qawwee harkaan qabne mana isaanii keessa taa'anii jiran deeggara dhaabaa duwwaa waan ta'aniif qabamanii hidhamaa jiru. Kun waan nama gaddisiisu nama yaachisiisuudha. Mootummaanis immoo amma nagaa buusaan jira jedha. Nagaa buusaan jira jechuun kun namoota kana hidhuu kootii fi waan namoonni kun hidhamanii fi nagaan bu'e waan jedhu uwwisatti kennuudhaaf malee nagaan bu'eera kan jedhamu maal akka ta'u hin beeknu. Akkamitti nama hidhuun nama dararuun nagaa fiduu akka danda'u hin beeknu. Kanaan duras hin argamne yaalameera hin finne. Garuu kan godhamaa jiru ololuma. Akka gabaasna biyya keessaa argachaa jirrutti namoonni hidhamaa jiran kun amma warra simannaa gaafa adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'u koreen dhaabbatee ture. Koree sana warri hoogganaa turanii, koree sana keessatti warri hirmaachaa turanii hidhamaa jiru. Kun yakka maalii akka ta'e hin beeknu. Boombii harkaa qabanii, qawwee harkaa qabanuu waan ta'e hin beeknu. Jara qabaa jiru. Kan biraa ammas kan dhagaa jiru yeroo darbee yaadatu ta'e jeelli tokko kan obbo Baqqalaa Garbaatii fi Jawaar Mahammadi gara lixa Oromiyaa deemanii turanii achi keessatti namoonni waltajjii adda addaa irratti yaada isaanii kennachaa turan. Maanguddoonni jaarsoliin namoota sana keessaa caalaan isaanii yeroo ammaa funaanamanii qabamanii bakka jiranitti mana hidhaatti namaa jiru. Maaliif dubbattanidha? Maaliif haasoftanidha? Kun mirga dimokiraasiitii, mirga namummaati. Yaada isaanii kennuu hin danda'u. Dhaaba barbaadanii yaada barbaadanii deeggaruu hin danda'u. Amma karaa nagaatiin ta'anitti amma mana isaanii ta'anii jiranutti kun waan baay'ee nama yaachisuudha. Eessatti deemaa jirra waan jedhu. Egaa mootummaan akkuma jenne karaa kanaan nageenya buusaan jira jechaa jira. Mee nageenyi kun gara inni itti deemuu in ilaallagaa yoo kanaan nama hidhaadhaan darbanii immoo nama jechaadhaan nagaan biyya tokkotti hin bu'a ta'e ilaaluudha. Amma danda'ametti kan ammas jechuu dandeenyu nuti namoota hiitan kana namoota nagaa qabdanii hiitan kana gadhiisaa waan jedhu waamicha dabarsuudha kan jechuu dandeenyu. Magaarsaa Dammatis Lakaastiin nama 835 komaandii poostiin jedhe suni warra kanaa waan amma warra Finfinnee fa'i qabamanii hidhamaa jiran kanaa waan wal argu miti. Akkuma komaandii poostiin sun jedhetti namni 835 suni namoota hidhatanii turanidha jedheeti ibsayyuu kan baase ibsisuun isa. Egaa jarri kun amma kan qabamanii hidhamaa jiran jara sana alatti jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi isaa hin beekamuyyuu. 1,000 ta'uu, 2,000 ta'uu, 5,600 ta'uu hin beekamu. Namoota amma maqaadhaan beekamanuu warra paabilik fiigarii ta'anidha. Kan nama maqaan jaraa baay'ee dubbatamaa jiru. Gara gadiitti immoo waan ta'aa jiru bakka dakkatti hin beeknu. Ittuma naqaa jiru. Wanti kun immoo kan godhamaa jiru, hidhaan kun kan godhamaa jiru irra caalaasaa akkuma warruma ODP yookaan OPDO kana hidhaa kana gochaa jiru. Warra baa'onnuun morma jedhanii jiranuu paartii miseensota paartii yaada jararraa adda ta'e qabanidha kan qabanii hidhaa jiranu. Kun baay'ee waanuma nama gaddisiisudha. Amma torban darbee gada gaafa dubbanne irraa Konoreel Gammachuu ayyaana qabamee hidhamuusaa dubbannee turre gaafa sana. Konoreel Gammachuun warra Jeneraal Kamaal Galchuu fa'i wajjiniin tokko ta'anii waliin mari'atanii wal amananii mootummaa sana gananii Eertiraatti galanii Eertiraa galanii immoo yaadaan adda ta'anii Konoreel Gammachuu ayyaana baa'oo keessa turuu barbaade warri biraa immoo waliin galle hin dhiisanii. Amma biyyatti gaafa deebi'anii jedhan warri Jeneraal Kamaal Galchuun faan taayitaa mootummaa irratti ol ba'anii karaa baay'ee kontroversiaalii ta'eenii amma immoo deebi'anii
jaallee jaraa kareessa kan walamanii biyyaa ba'anii jiran immoo jarumatti deebisee immoo qabee hidhaa jira amma. Maaliif waajjira nageenyaa fi tasgabbii mootummaa naannoo Oromiyaa kan hoogganaa jiran warra kanaan dura Jeneraal Gammachuu Ayyaanaatii wajjiniin Korneel Gammachuu Ayyaanaatii wajjiniin biyyaa ba'anidha. Jaruma tama qabsiisee hiisisaa jira. Wanti kun egaa paaraadoksiin kun waanuma nama dhibudha. Kaleessa hiriyaa taatanii kaleessa wajjiniin walii kakatanii walii galanii kaayyoo tokkoof ba'anii har'a immoo deebisanii wal hidhuudha. Siyaasni kanuma jechuudha egaa. Amma danda'ametti kan ammas dubbachaa jirru nama hidhuudhaan bu'aan siyaasaa hin dhufu hin jiru. Kaleessas hin dhufne. Warri har'a mootummaa sana hoogganaa jirtan waan kaleessa ta'e isin beektu keessaas qooda fudhachaa turtanii hidhaa sanarratti ajjeechaa sanarrattis isa dhiifamaan wal bira darbuudhuma jennee wanti darbe hafee fuula duratti yaaduu wayya waan jedhamu yaaduma jararraa ka'een sabni kana fudhatee jira. Inni kaleessaa keessa deemnee naasuu waliin gaafannu saburiitiif yaannaa irratti namni walii galee jira. Kanaafuu amma danda'ametti haaloo wal ba'uu kana dhiisa namoota hiitan kana gadhiisa falliin jiru jechuudha. Karaa biraatiin oduun jiru inni muummichi ministeeraa Itoophiyaa biyya alaa gara Awurooppaa kana daawwachuutti deemanii turanii ammas achuma jiru fakkaata. Kana keessa biyya Xaaliyaanii itti daawwataniiru. Xaaliyaanii keessatti pirezidaantii biyya sanaa, muummee ministeera biyya sanaa fi qeesii yookaan immoo kan kaatoliikota Vaatikaaniin deemanii dubbisaniiru jechuudha. Kanaan dura akka yaadattanutti muummichi ministeera Xaaliyaanii Giuseppe Conte Itoophiyaa dhufanii turanii ji'a tokko ji'a lamaan duratti achirratti waliigaltee tokko tokkorratti walii galaniiru karaa dippiloomaasiitiin karaa gargaarsaatiin waan tokko haasa'aniiru. Amma ala achi deeman immoo waan ala sana haasa'an irra deebi'anii yookaan egaa wanti raggaasifamu yoo jiraate wanti fooyyee yoo jiraate irratti dubbachuudha. Kanuma irratti akka haasa'anidha kan tilmaamamuu danda'amu jechuudha. Karaa biraatiin wanti ifa ba'e inni Itoophiyaan Mutsuwaadhaa kaaftee amma Finfinneetti daandii baaburaa ijaaruudhaaf yaada qabdi. Yaada kanarratti immoo qorannoo gochuudhaaf hin barbaachisaa eessaa ka'ee karaa kamiin deemee ammamitti dhufaa maal fixaa waan jedhu kana qorannoo gochuu barbaachisa. Qorannoo kana gochuudhaaf immoo horiinti ba'uu qaba. Ganzabatti itti ba'a. Kana akka Xaaliyaaniin gargaartu jettee Itoophiyaan gaafattee jennaan Xaaliyaanii horii isa qorannoodhaaf ta'u kana Itoophiyaadhaaf kennuudhaaf liqii ta'uu kennaa ta'uu hin beeknu akka waliigalame gabaafamaa jira. Egaa isa amma Jibuutii irraa ka'ee kan Finfinnee dhufaa jiru jira baaburri inni Chaayinaan hojjataa jirti. Karaa lammaffaa immoo amma karaa Mutsuwaadhaa jalqabee immoo amma Finfinneetti kan biraa akka dhufuuf daandii baaburaa ijaaruudhaaf socho'aa jiru jechuudha. Kanaaf Xaaliyaanis akka gargaarsa gootuudha kan irratti walii galame jedhameetu kan dubbatamaa jiru. Kan biraa lola Itoophiyaadhaa fi Eertiraa gidduutti godhamee ture keessaa loltoonni deebi'anuu isa jara deebisanii ijaaruu irratti waan jedhu irrattis immoo gargaarsa nu barbaachisa jedhaniiru. Wanti kun waan ifa miti lola isa kami irraa amma eega nagaan Eertiraadhaa fi Itoophiyaa gidduutti bu'e kanas amma eega mootummaan Abiy dhufe kana booddee nagaa bu'e booddee loltoota jiru gana irraa hir'isuudhaaf loltoota sana hir'isuu barbaadu moo maa inni yookaan immoo isa dura waggaa 20 dura ta'e sana keessatti waan ta'edha. Kun ifa miti garuu loltoota lola Eertiraatii fi Itoophiyaa gidduutti ta'e irraa deebi'anii deebisanii ijaaruudhaaf gargaarsa nu barbaachisa waan jedhu Xaaliyaaniin gaafataniiru wanti jedhudha. Egaa loltoota amma jiru kana irraa hir'isuu barbaadu moo jara deebisanii ijaaruu barbaadu moo hir'isanii wanti jedhu ifa miti garuu kunis keessatti ka'eera jechuudha. Karaa biraatiin egaa amma Xaaliyaanii irraa ta'amee Awurooppaa keessatti wanta godhamaa jiru Siwiizerlaandiin keessatti magaalaa Daavoos keessatti walga'iin tokko godhamaa jira. Yaa'iin
diinagdee addunyaa jechuudha. World Economic Forum kan jedhu achi irratti qophaa'aa jira. Isa irrattis hin argamanii dubbatu jedhaniiru muummichi ministeera. Egaa walgahii akkanaa kanarratti argamanii dubbachuun namoota biyya akka Itoophiyaa nama akka Abiyyi namoota akka aaraa ta'an yaada aaraa fudhannee dhufneerra jedhanu kanarratti jijjiirama gochaa jirra namoota jedhanuu fi bakka adda addaa gaariidha. Of gurguruudhaaf yaada ofii gurguruudhaaf piraanii ofii gurguruudhaaf gaazexeessitoota biyyoota baay'eetu achirratti argama. Jaraa wajjiniin loobistoonni jiru warri nama gurguran kun kana godhaa sana godha jiranii warri loobii hojjetan jiru jaraa wajjiniin wal arguudhaan innis horiidhaan innis biizinasa hooggantoota biyyoota adda addaatii wajjin wal arguun hin jira. Kanarratti faayidaan baay'ee gurguddaa kanarraa faayidaan argamu kanarrattis argamanii ajandaa yookaan immoo karoora mootummaan isaanii qabu kuni waa'ee jijjiirama isaanii kana ibsachuudhaaf yaada isaanii kana gurgurachuudhaaf hin fayyadamoo dhugaadha. Kanarratti argamu jedhameetti wanti jiru biyya keessa ammaatti kan dubbatamaa jiru baay'ee dubbii ta'ee kan dubbatamaa jiru kan amman kaaseedhaa fi kan Magarsaan nutti himedha. Wanti itti dabalamu yoo jiraate wanta irratti yoo jiraate Magarsa kanarratti itti dabalitti gara ollaa maaltu jira waan jedhutti darbinaati. Waan biyya keessa jiru tuttuinne wanni inni xiqqootti dabaluu barbaadu waa'ee yaaddoo uummanni ammaan tana kaasaa jiru keessattuu hawaasni Oromoo waa'ee dhaabota siyaasaa kan walitti gaarreeffachaa jiran kanarraa kan ka'e namoonni hidhamuu fi hidhaan furmaata akka hin taane hidhaan furmaata ta'uu hin dandeessu. Tanumaafu amma durallee hidhaan furmaata fidee waan hin jirreef jecha hidhuurra rakkinni jiru hiikkatee karaa araaraatiin karaa manguddootiin rakkinni jiru hiikkatee akka furmaanni argamutti hedduu uummanni yaada kennachaa jira. Gara biraatiin ammaasiin yaaddoon ammaan tana hedduu namni bakka adda addaatti walgahii garaagaraa irratti yeroo hirmaatan godhaa jiran. Keessattuu rakkinni ammaan tana waraana adda bilisummaa Oromoo kan naannoo tokko tokkotti mooraa keessatti osoo mooratti hin galin lola mootummaa wajjin walitti kaasaa jiru kanarraa kan ka'uudhaan jarii lamaan dhaabni siyaasaa lamaan wal ta'anii wal mari'atanii waraanni kun uummata dargaggoota takka humna bara dheeraadhaaf uummata Oromootiif wareega guddaa kafaltee qabsoo goote waan taateef jecha uummata birattis ulfina waan qabduuf kabajaa guddaa waan qabaniif akkanuma darbuu fi gatoo osoo hin taane haalli jiru mijaawaan gara lamaanirraa koreen sirna taate dhaabbattee akka waraanni kun sirnaan bakka takkatti walitti qabamee leenjiin barbaachisu illee fi wanni silaa barbaachisu jedhamee fi karaa mootummaa Oromiyaatti poolisii Oromiyaatti akka ramadan uummanni hedduu dhaammachaa jira. Tanumaafuu gari lachuutu hedduu akka ammaan tana oduu irraa jechuun argannetti manguddoon guyyaa boru waan jidduu jirtu jecha saffisaadhaan haalli kun osoo lafa harkifanne wanni kun tasgabbii qabaatee akka xumuramutti uummanni waan hawwaa jiruuf tanumaan irratti dabaluu barbaade bafiqaatu. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa kun qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbuudha. Oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaa fi biyya keenya ilaallatu irratti hundoofneeti akkasumas ollaa keenya kan ilaallatu irratti hundoofneeti kan intala gaggabaabaa yookaan yaada keenya yookaan immoo yaada waan argine waan dhageenye irratti hundoofnee isinitti dubbachaa jirru. Egaa waan biyya keessa jiru saba keenya biyya keenya jiru ilaalleerraa amma immoo ollaa keenya maaltu jira akkuma kanaan dura deddeebinee dubbachaa turre mana ofii bichaa nageenya mana ofii bichaa baruun beekuun gahaa miti ollaan akkam bulee akkam oolee maaltu jira waan jedhu ollaa keenya keessa maaltu jira waan jedhu si baruun barbaachisaadha. Kanumaaf jenneeti egaa waa'ee ollaa keenyaa keessa maaltu jira waan jedhu ilaaluudhaaf karaa siyaasaatiif dippiloomaasiitiin yeroo ammaa yoo ilaalame Sudaanii fi Sudaan kaabaatii fi Sumaalee keessa wanti cimaan deddeemaa jiru. Yoo yaadattan taatan gadda gaafa jimaataa gaafa qophiidhuma kana qopheessinee dhiyeessinu Sumaalee keessatti inni socho'aa jiru addee socho'aa jiru gareen Alshabaab jedhamu loltoota Itoophiyaa irratti balaa geessisee
riphee loltoota isaatiin haleellaa godhee namoota baay'ee ajjeesuu isaa dubbateera dhageenyeerra kunoo amma dhageenyee garuu bal'inaan wanti dubbatame hin jiru fuula duratti mee waan haasa'amu yoo jiraate isinitti deebina jennee turre gaafa eegasii ganuu gaafa sana isinitti himnee booddee jimaata fa'aa kana sanbata fa'aa kana mootummaan Itoophiyaa fi qaamoleen bibbiraas waan kanarratti dubbachaa turani. Eeyyee dhugaadhaa Alshabaab mootummaa loltoota mootummaa Itoophiyaa kan biyya Somaalee keessa jiranu isa gamtaa Afrikaa kana jalatti gurmaa'anii Amisoom isa jedhamu gurmaa'anii nageenya eegsisuudhaaf Somaalee keessa jiran irratti riphee loltoonni Alshabaab balaa geessisaniiru. Akka jarri jedhutti nama baay'ee ajjeefne jetti Alshabaab ala dubbattu karaa biraa nama gara nama 41 ajjeefneerraa kan jarri jedhu. Waan kanarratti mootummaan Itoophiyaas ministeerri ittisaa Itoophiyaa ibsa kenneera. Konkolaataa 4 deemaa jiru irratti riphee loltoonni kun balaa geessisaniiru garuu nusi deebinee tarkaanfii fudhannee jara irratti balaa cimaa geessifneerra waan jedhudha kan jarri dubbatanii waa'ee nama du'eedhaa fi nama madaa'ee mootummaan Itoophiyaa hin dubbanne akkuma kanaan karaa Afrikaan Yuuniyeenis balaan kun ga'uusaa dubbatanii loltoota Afrikaan Yuuniyeen irratti maaltu ga'e waan jedhe jarris ifatti hin dubbanne waa tokko naasofne tasumaayyuu Alshabaab 4 ajjeefneerraa yeroo balaa sanaa waan jedhudha kan jarri dubbate amma ammaatti gaan beekamne isatti taanee garuu mootummaan Itoophiyaatii fi loltoonni Itoophiyaatii fi kan Somaalee kan Ameerikaa wal ta'anii Alshabaab irratti tarkaanfii fudhataniiru wanti jedhu jira. Karaa kanagaa wanti jiru kana irratti maaltu ta'ee gara Kismaayyootti magaalaa Kismaayyoo jedhamtutti ollaa sana irratti immoo deebi'ee maal godhe Alshabaabi mooraa waraanaa jirachi keessaa mooraa waraanaa sana irratti tarkaanfii fudhateera. Mooraa waraanaa sana irratti tarkaanfii fudhatee namoota ajjeeseera ammas Alshabaab akka dubbatutti jechuudha. Haa ta'u malee loltoonni Ameerikaatii fi loltoonni Somaalee immoo deebii kennaniini gara Alshabaabiin nama 70 ajjeefneerra jedhanii ibsa kennaniiru. Kan kanatti aanee jiru mootummaan Ameerikaa kophaa isaatti maal jedheera balaadhuma kanaan wal qabatee xiyyaaraan haleellaa gooneeni Alshabaab 52 ajjeefneerraa waan jedhu ibsa baasaniiru. Inni qilleensarraa lolanii ajjeesanii ammana ajjeefneerra jedhu kuni guutuutti dhibbatti dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a. Ammana ajjeefneerra ta'a waan jedhudhuma garuu namni du'eeraa ajjeesaniiru yookaan immoo lolli xiyyaaraanis lafoodhaanis godhamaa jira. Kismaayyoo keessatti godhameeraan gadda ta'e gaanii loltoota Itoophiyaa irratti ta'e immoo gara Baay'idoowaatti Itoophiyaan immoo eegasii waan sana haaloo bahuudhaaf tarkaanfii fudhattee Alshabaabiin baay'ee ajjeefteetti wanti jedhu jira. Karaa kanaan ifatti wanti bahee hin jiru amma ajjeefame wanti jedhu ifatti hin dubbatamne jechuudha. Egaa akka namoonni tikaa yookaan immoo qondaaltonni tikaa mootummaa Somaalee dubbatanitti yeroo ammaa Alshabaab karoora guddaa qopheeffatee jira. Nama 400 qopheeffateera. Namoota 400 konkolaataadha wajjin. Namoonni 400 kun maa'inni warra balleessanii badanudha. Warra du'anii ajjeesanii du'anudha. Lubbuu isaanii kennanii balaa kana buusanii achumatti du'anu konkolaataadha wajjin gara nama 400 qopheessaniiru jechuudha. Wanti kun gaganaa itti daddabalaa deemaa. Kanaafuu of eeggannoon bakka adda addaatti akka eeggamuu qabu ibsa baasaa jiru yookaan immoo akeekkachiisa kennaa jiru mootummaan warra qondaaltonni mootummaa Somaalee jechuudha. Namni 400 ajjeesee du'uudhaa fi balleessee baduudhaa fi of qopheessee waadaa seenee of qopheessee jira jechuudha. Kanarraa Waaqayyoon waa eegu karaa biraatiin waraanni Amisoom inni amma karaa Afrikaa Yuuniyeeniin biyya sana keessa jiru suni ji'a dhufuu jalqabee jechuudha. Ji'a sattaanu ji'a faranjii sattaanu Feebruwaarii ittaanu kana keessaa jalqabee
ba'uudha jalqabaa. Garuu calluma jedhee hin ba'u. Bakka buusuu barbaachisa. Waraana biraa bakka buusuu barbaachisa. Kanarratti biyyoonni kanaan dura keessatti hin hirmaanne tokko waraana isaanii itti dabalanii keessatti hirmaatu wanti jedhamu dubbatamaa ture. Sana keessaa Eertiraadha kan maqaan ishee ka'aa ture. Eertiraan gara waraana 5,000 hin gumaachiti jedhamee ture. Eertiraan kanaan dura keessaa hin qabdu. Dhiyeenya kana immoo karaa Itoophiyaadhaan wal qabatee Sumaaleedha wajjiniin araarri bu'ee jira. Pirezidaantiin Sumaalee Eertiraa dhaqanii warri Eertiraa achi deemanii firummaa jabeessaa jiru. Kanumaan wal qabatee waraana buusuu danda'u gumaachuu dandeessi Eertiraa wanti jedhamu barreeffamee ture. Haa ta'u malee mootummoonni Eertiraa kun dharaa amma ammaatti nu kaayyoo kamiin iyyuu hin qabnu waraana keenya Sumaaleetti erguudhaafi waan jedhanii dubbataniiru. Egaa warri kanaan dura waraanni namichi keessa kanaan dura jiru ji'a tokko booddee eega ba'ee booddee biyyoonni qopheessaa jiru. Ugaandaan kanaan dura ibsiteetti nus dubbanneerra waraana keenya erguudhaafi warra jara achi jiru bakka buusuudhaafi Itoophiyaanis egaa kana gooti ta'a. Warri kanaan dura achi turanii deebi'anii warra biraatu immoo itti dabalama ta'a karaa kanaani. Kana kan Sumaalee waan Sumaalee keessa jiru isinitti himuu dandeenyu. Karaa biraa ammas egaa hawwii kan jiru Sudaaniin keessa Albashiriin buusuudhaafi mormiin jalqabame bal'inaan itti fufee jira ammayyuu hin dhaabbanne guyyaa kaleessaa gaafa sanbata guddaa fa'aa jechuudha nu biratti magaala gudditti magaala guddoo biyya sanaa hundurumaan keessatti lagni kun laga Naayiliif gamaan gamana magaala jiranudha Kaartumiidha wajjiniini. Magaala obbola Lakkuu jedhamu achitti walumaa hundurumaan magaala guddaadha. Achi keessatti mormii guddaatu ka'ee ture. Poolisoonni namoota mormitoota sana irratti tarkaanfii fudhachaa turanii isa dhukaasa ija namaa boochisu kana itti dhukaasanii namoota tamsaasaa turanii. Namoota makiinaadhaan arjachaa turanii tuma makiinaadhaan nama faana bu'anii arjachaa jiran warri poolisoonni makiinaan garagaltee balaa dhumtiyyuu poolisoota irratti ga'ee ture. Miidhaan jararra ga'e maa inni amma ammaatti waan jedhu dhageenye garuu bakka adda addaatti ammas itti fufee jira Sudaan keessatti rakkachaa jiru jechuudha. Akkuma kanaan abbaan alangaa Sudaanii gidduu kana maal jedhee gaazexeessota 38 akka hidhaman ajaja hidhaatti baaseera. Maaliif gaazexoonni kun waan adda addaa barreessanii saba kakaasaa jiru jaratuyyuu mormii kana nutti kakaasaa jira abidda kana jaratu afarsaa jira waan jedhu waan qabanii fi namoota gaazexeessota 38 irratti ajaja hidhaa baasaniiru. Jara kana keessa gara 28 namoonni ta'anu namoota karaa sooshaal miidiyaatiin irratti hojjetanudha jechuudha. Warra miidiyaa sooshaal miidiyaa irratti hojjetanu warri biraa ammi tokko immoo biyya alaa warra jiranudha. Kun egaa ammam akka mootummaan Sudaan cinqamee ammam akka inni rakkate agarsiisaa jira. Sooshaal miidiyaan kun yookaan immoo inni mainstream miidiyaan kun iyyuu ammam akka waan sana gargaaraa jirudha kan tarkaanfii mootummaan Sudaan fudhatu kanarraa arguu dandeenyu. Kanaan dura isa Arab Spring jedhamee biyya adda addaatti godhamee ture sana irratti waan akkanaatu ta'aa ture. Miidiyaan ga'ee guddaa taphate biyya sana keessatti. Kan keenya keessattis argaa jirra. Sochii qeerroo keessatti sooshaal miidiyaan kun ga'ee inni taphachaa ture argineerra. Dhugaadha. Amma gaafa ilaalaa jiru karaa sooshaal miidiyaatiin wanti ta'u waan gaarii duwwaatti hin ta'e wanti gadheenis godhamaa jira garuu gaaruu isaa keessaa fudhanna. Mootummaan Sudaan kanarra jira yeroo ammaa jara keenya raafamaa jira jechuudha amma ammaatti falli hin jiru. Siyaasa achi keessa jiru akka jirutti danfaa jira ammayyuu jechuudha. Karaa biraatiin ala darbee waa tokko isinitti dubbannee turre waa'ee Al-Shabaab Jeneraal Al-Bashir. Jeneraal Al-Bashir maal jedhanii walgahii tokko irratti namoonni yaada naa kennaa jiru. Israa'elii wajjiniin firummaa uummadhu jedhanii namoonni natti manayidhu jedhanii haasa'aniiru jennee isinitti himnee turre barbaadaa jiru jechuudha. Kanaaf firummaadhuma Israa'el jabeessuudhaaf jedhaniiti fakkaata. Muummichi ministeeraa Israa'el Benjaamin Netanyahuun biyya Chaadiin dhaqaniitu achii deebi'aa jiru. Kanaan dura xiyyaarri Israa'el Sudaan irra darbuu hin danda'u.
qilleensa Sudaan irra darbuun dhoowwaadhaan danda'u. Kanaaf Albashir maal jedhanii amma rooppilaan kinnaati nahu Sudaan kibbaarra darbee biyya keenyarras darbee deemuu hin danda'a. Isinii eeyyamneerraa jedhanidha. Firummaa jabeessuudhaaf wanti kun ta'uu isaatigaa. Naatinaa'oonis karaadhuma sanaan nagaadhaan Sudaan irra darbanii biyya isaaniitti galanii yookaan biyya biraa deeman biyya isaan dhaqan hin beeknu amma ammaan arganne biyyuma isaaniitti Chaadii gara biyya isaaniitti deebi'aniiru ta'a. Ala cinqamanuu ala cinqiin nama qabu wanti hin taane hin jiru diinatu fira ta'a. Siyaasni kanuma diinni bar tokko ni diina ture deebi'ee fira ta'a. Rakkinni siyaasaa kanuma egaa. Israa'elii wajjiniin firummaa uumuun ammam waan rakkina biyya isaanii keessa jiru hiikuufii danda'a ammam jara gara isaan gargaara waan jiru fuula duratti ilaalla. Wanti jiru kanuma gaa ollaa keenya keessa waan argine wanti dhageenye kana Magarsaa wanta irra darbe jira laataa yookaan immoo wanta itti dabalti yoo jiraate itti dabaliitiime kanumaan cufnaadha. Magarsa itti deebi'ee egaa. Bal'inaan lafa keessatti yeroon qabnulleen dhumte ammaan tana kanumaan haa cufnu jechuun barbaade. Egaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota qophii argaa dhageetti qophiin keenya har'aa kan gaafa hawwitataa asuma irratti raawwata. Waan haaraa waan jiran irratti immoo hundaa'uudhaan iftaan gaafa roobii immoo waan jiru fuffunaannee waan argineef waan dhageenye irratti hundoofne immoo deebinee isinii wal argina ammasitti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa nagaa ta'aa naannoo keessanitti nagaa buusuudhaaf kabaja buusuudhaaf araara buusuudhaaf hundi keessan bakka jirtanutti waan dandeessanii godhaa wal jaalladhaa wal kabajaa dhakaa walitti hin darbatinaa bakka jirtanutti kana gochuudhaaf waaqayyo isin gargaaru amma roobii walitti deebinutti nagaatti isiniin jenna nagaatti.